hogguu namaa walii galuu dadhabde yaada kiyya fudhadhaa jettee mataa ifin cabsin if sirreessi yaada nama sanii hubachuu mokkori malee yoo hubachuu nama san hin yaalle siitu rakkoo qaba jechuudha. Nageenyaa jiraadhu. Namoonni ati hojjetteef si maddii fiigan siif guuza tahan malee isin sakaalanii beeka. Ati kaayyoo qabda karoora qabda tanaaf hojjetta. Isaan ammoo ati hojjetteef hojjetta. Tanaafuu jabaadhu hojjedhu. Nageenyaa jiraadhu. Sababa barbaadiiti nama gargaari malee sababa barbaaddee naman dhoorkatin yookaan bakka humna itti qabdutti naman hudhin. Nageenyaa jiraadhu. Iccitii yookaan mistira hiriyaan kee rakkatee sitti hime rakkoo keessaa baaftee isaan miidhuudhaaf deebitee ittiin fayyadamin. Nageenyaa jiraadhu. Gaagura kanniisaa keessaa deema murachuudhaaf kanniisaan hiddamuun dirqama. Rakkoo keessaa bahuudhaafis furmaata bira gahuudhaaf kufanii ka'uun dirqama. Tanan ragatiin nageenyaa jiraadhu. Gaafa dubbiin sii galtee waan hojjettuu fi waan dalaydu beeyte namaas hin dursitu namni nis hin dursu tana beeki. Waanuma hojjettuu fi waan dalaydu beeki. Nageenyaa jiraadhu. Waan arra jaalattu boru jibbuu dandeeysa. Waan arra jibbite boru jaalachuu dandeeysa. Jireenyi gizee hunda ni jijjiirama. Hin fedhu jettee umrii tee guutuu jibbuus hin dandeessu, umrii tee guutuu jaalachuus hin dandeessu. Tun adeemsa jiruuti. Tanaas naa hubadhu. Nageenyaa jiraadhu. Namni hojii hin beekne gizee hunda si sakaaluuf deema. Yoo sakaalamtee isaa wajji kufe gammachuun isaa guddoodha. Yoo diddee bira kutte immoo anaatu gorse siin ja'ati ittiin aarin. Namni hojii hin beekne hojii namaatiin boonaati. Nageenyaa jiraadhu. Quba nama laachuun waan laaftuudha. Wanni ulfaataa quba fin laaftuudha. Gaafa nama quba laattu atiis waan quba sin laataniif ni qabdaa beeki. Tanan irraanfatiin. Nageenyaa jiraadhu. Ilmi namaa kun hammuma dandeettii isaatti, hamma barnoota isaatti, hamma uumama isaatti, haga rabbi ulaagaa kanneefitti dandeettii rabbi kanneef. Dandeettii isaa san garuu haala keessa jiraate yookaan adeemsa itti guddate irraa ka'eeti ani niin danda'a, hin danda'u, naaf taati, naaf hin taatu, tun tiyyaa mitu, tun ta'a baluuti jedhee yeroo